Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Nama faaruu hin gaahinu meeqa diddibne faarsine garuu galata sheekha koo akkamittiin hin dubbanne hujii isaanii namnaan himu agaree namuu argine majlisaa Sheekh Ahmad Tawfiq kumaatamaan itti yaane dhandhama ilmii mi'aansaa gororaa sirraa bubuusaa akka isa biraa ka'een seene qalbii namaa jiisa soora qalbii madaalawaa hojjate tolchee nyaachisa sharhii meeqa keessaa fide taaliqaan gubbatti baasa soora qalbii madaalawaa hojjate tolchee nyaachisa sharhii meeqa keessaa fide taaliqaan gubbatti baasa dagaagii mul'adhu jannaa nuuf lafaate bara dheeraa fakkeessine sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isinii xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata akka lafaati teessanii hundi isinii xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq hundumaa haqa godhata. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Ahkama shari'aa hundaa keessa gabbu'ee barsiisa osoo innummaan barsiise nama hunda jechisiisa namni jaallate hin deemu kan isaa dheeyna majlisa dirqamummaa yeroo fuudhe achi keessa nama baasa namni jaallate hin deemu kan isaa dheeyna majlisa dirqamummaa yeroo fuudhe achi keessa nama baasa dagaagii mul'adhu jannaa nuuf lafaate bara dheeraa fakkeessine sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isinii xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata akka lafaati teessanii hundi isinii xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq hundumaa haqa godhata. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaan nuuf oolte baay'eedha jaaya majlisul rayyaanii. Seentara ilmii godhate awwadaa banee jarra, achi qofatti hin dhaabbanne, namuu dhufe waraabarra. Dhaloota biyya isaa hunda achirra barsiisaa jira. Seefii qaara namaa tahe wallaalaa balleessuuf nurra. Waan addaa isa taasisu majlisoota kaan hundarra, dhaloota biyyaatiif yaada akka baasuuf wallaalarra. Sanyii facaasee biqilchee calleessee oomisha sarra, amatu alii jijjiire fireessee as baasa dhiira. Sanyii facaasee biqilchee calleessee oomisha sarra, amatu itti jijjiire fireessee as baasa dhiira. Dagaagee mul'adhu jannaa, nuuf lafaate bara dheeraa. Fakkeessine sin faarsinu, bu'aan kee mul'atee jira. Akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata. Sheekha koo Sheekha Mattoofi galata akka godhata. Akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata. Sheekha koo Sheekha Mattoofi waa hunda haqa godhata. Sheekha koo Sheekha Mattoofi galatoomi isaan malta. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan, miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Ulmannuuf oolte baay'eedha jaaya majlisul rayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaannuuf oolte baay'eedha jaaya majlisul rayyaanii. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan, miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaannuuf oolte baay'eedha jaaya majlisul rayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaannuuf oolte baay'eedha jaaya majlisul rayyaanii. Olmaannuuf oolte baay'eedha jaaya majlisul rayyaanii.